Viidiyoo Sumayyaa akkuma argitanii Sumayyaan ani siirii itti hin goone akkamittiin siirii hiriyaa kiyyatti waan fedhe yoo isheen taate waan fedhe yoo isheen goote akkamittiin siirii itti godha akkamitti waan akkasii hojjedhaanii jettee qiyaamaa kana buusaa jirti. Akkuma isin viidiyoo see argitanii Sumayyaadha haaruu Sumayyaadha aaree ijitti diimatee ijitti bobbokokee fuulitti bobbokokee gara miidiyaa dhufee arruman argeen dhugaa rabbiin isiniin jedha arruma argee maaliif jennaani dhugaa amma Sayidoon fuudhu amma Sayidoon maal jedhu keessa takka muudii irratti qabattee maal lagashe jettee kofaltee qabattee viidiyoo ri'aakshinii irratti hojjettee deemti malee takkuma akka har'aatti aarteen beektu dhugaa rabbiin isiniin jedha mee viidiyoo ishee ilaala hundi keessan iyyuu beektu warroonni daawwatan warrootuma ishee ilaaltanitti dhuftanii na ilaaltu waan ta'eef hin beektu jechuudha. Mee Sumayyaadha guyyaa tokko jechuu aaree akka har'aatti dubbattee jirtu hin jirtu jechuudha. Maaliif jenna ani hin goone ani waan akkasii keessaan qabu akkamitti maqaa na balleessitu ani sixootaa mageessee fi isaanus akkan durii jiruuni namni naa bitee jennaani geessee fi birriin immoo gaariidha jennaan sixootaaf gaariidha jennaan fuudhee geessee fi otuu isin akkasitti maqaa na balleessitanii beekee akkasitti Sa'idoon maqaa na balleessaatti beeke jette achiin iyyuu ba'u jette geessuu miti achiin iyyuu ba'u. Ani mucayyoo waan jaalladhuuf hin geesse sanarraa mucayyoon jaalladhutti immoo akkamittiin akka waan akkasii godha akkamitti maqaa na balleessitu rabbiin hin sodaattani rabbiin hin beektani a'uuzu billaahi minash sheexaanir rajiim bakka dubbachuuf iyyuu afaanitti na ulfaatee jira waan hin dubbadhuu fi waan hin jedhuun dhabee bakka malsii man dhabe jette baay'ee garaan kiyya na gubate akkamittiin akkanaan jettanii maqaa na balleessitu isin na hubattanii Sayidoon illee itti sookee haa ta'u rakkoon qabu inni beekaa maqaa na balleessaa inni beekaa maqaa na xureessaa isin immoo naaf hin hubattanii attamitti akkana naan jettu annama akkana nan fakkaadha jettee dhugaa fakkeeffachaa haasa'aa jirti. Ani isinitti himne ganama isinitti mee jiraan viidiyoo koo dhaggeeffattaniitu ta'e isinitti mee jira. Sumayyaan dhufnaanii dhugaa fakkeeffattee haasoftii hordoftoota see of jaallachiisuu fi uummata see of jaallachiisuufitu dhuftee hin kaaddii isiniin hin jenne silaammoo namanti silaammoo hin amantu garuu jechuu fakkeeffachuuf har'a isuma bakka keessuma kuttee aartee jechuudha. Akka itti aarteen jirtu bar fakkeeffachuu fi iseen nama of jaallachiisuuf akka ittiin nama ofitti qabdila akkasittiinitu ijoollee ofitti qabdii jechuudha. Namni akkamittiinitu maal sila taateef habilii bittee geessiteef maal gochii immoo argite kaleessa dheengaddoon argine isheen Sayidoo wajjin walii galtee jennaan maaliif argitee kana bara kan rakkoo fide kaleessa dheengadda hin argitu amma miti ergi biyyatti galti Sumayyaan ji'a jaamoo torba keessa jirti miti maaliif hin argine kana barkan gaaffii nuti ta'e amma isheen kun amma guutummaan guutuutti kaaddee jirti silaas immoo namantu maa hin duute ammas yoo waa balleessitanii yoo nama jalaa waa balleessitanii waan akkasiinatu si jalaa balleessee waan akkasiinatu akkasii godhe ettanii hin himtu isin hin himtan hin himtu maaliif jennaan uummata see of jaallachiisuuf ijoollee see of jaallachiisuuf maatii see of jaallachiisuuf waan gaarii dhugaa fakkeeffattee haasoftii jechuudha. Argitanii hin kaadde maal jetti lakki roozaa dhumatu akkamitti roozaa waan akkanaan irratti daladdiu jette baracha deebiste akkamitti ani roozaa jaalladhee roozaa kabajee ishee wajjin jiraadhee hiriyaa kootii jedhee wajjin deemee akkamitti buraankii akkanaan irratti daladdee uummata na jibbisiisti jette bar dhugaa rabbii gara roozaatti garagashite akkamittiinitu waan akkasiin irratti daladde roozaan jette piraankiin irratti hojjetti jette. Diraamaan irratti hojjette jette maqaa na balleessuuf akkana goote jette maali jette ani maalin keessa argadha jette wal fuudhuu baatanii anaan maal lagalshee jette ani immoo isaan jala deemaan jiru an jette isaantu viidiyoon irratti dalannaan riyaakshinii akkuma namni tokko riyaakshinii godhu akkuma namni tokko viidiyoo namarraa dalagu maqaa kiyya dhoofnaan viidiyoo dalage malee ani maqaa isaanii hin dha'uu maqaa isaanii dha'uu dhiise isaantu na tuttuqanii Sumayyaan akkasii ofirratti immoo hin dhiisu kanaafan dubbadhe badiin kiyya maalii maaliif viidiyoo irraa daladdanaan jettanii maaliif jala deemtanaan jettanii bagan deeme isaantu na aarsee isaantu dubbannaan hin deeme malee hin deemu ani mana isaanii naqu amma immoo namni tokko maqaa kiyya hin maqaa isaanii hin dha'u Sayidoon keessattuu maqaa koo hin kaasin anillee maqaa isaan kaasu innillee na tuqin anillee tuqu viidiyoo keessatti lammata maqaa kiyya hin kaasin yoonni maqaa kiyya kaase hin dhiisu anillee yoonni maqaa kiyya hin kaasin anillee hin dubbadhu. Kanaafidha maaliif viidiyoo irraa daladdaa maaliif viidiyoo jala deemte hojjettanaan jettanii
maaliif ani hojjedhu maqaa koo dhaanii ani zim jedhee dhiisaay malee ana ammeenya biraatiin qabu siirii masanaayyuu hin beeku attamitti maqaa akka itti na balleessani ani mataan na nyaatame jettee kun bobbokee fuulli wannoo ta'e kaaseen dhugaa fakkeeffachaa jirti beektuti fakkeeffachaa jirti otuu ittiin goone ta'ee Rozaan yeroo kan otuu ittiin goone ta'e Sumayyaa amma Islaamotti godhette itti amantii otuu ittiin goone ta'e Saayidoo biratti maaliif Saayidoo jibbite yortii engadda argitaniitu viidiyoo Saadaan gadhiiste Rozaan gadhiiste ishi viidiyocha keessatti nagaa miti Rozaan nagaa ishee haasotte ijoollee dhiifama gaafatte balleessette argitanii nagaadha garuu Saayidoo gaafa argite silkiin Saayidoo gaafatti dawwalamee maal jedhee Saayidoo Sumayyaa attamitti Sumayyaan Saayidootti fakkaatti Rozaan immoo piraanki akkanaan gooti ana bargiraayyuu na gabbee bar yerootiin taa'ee yeroo tokko yaadu Sumayyaan dhugaa waan qabdu natti fakkaatti Rozaan dhugaa waan qabdu natti fakkaatti amma bakkumatti murteessu dhabe isin eessatti murteessitanii dhugaa rabbi bakkatti murteessu dhabe ilaama Sumayyaanii sharrii yaaddi itti gootii jedhuusi hin gootiin jedha maaliif jennaanii cakkaanyiidha bar hamtuu dubartii cimtuu muraacii maaliif jennaan otuu dubartii hamtuu ta'uu baatte abbaan akkasitti ijoollee isaatiif jedhee lubbuu isaa dabarsee Gondoriin dhaqee Yamaniitti yeroo meeqa deebi'ee jechuu yeroo meeqa deebi'ee bakka seen hin naqin hin jiru duukaa deemee barbaade jechuu gara jabummaadhaaf ijoolleetti agarsiisuu diddee miti gara jabummaaf ijoolleetti agarsiisuu didde miti kunis yorittiin kana yaadadhus immoo dhugumaan itti gootii garuu itti gootee kaatee hin himattu hin noffatti amma yoon ka'e shira wayii namarratti xaxee anumma ammataan kiyya sharrii wayii namarratti yaadee subhaanallah waan akkasii miti uuma tokko sharrima wayii oduuma wayii wal jalee daddabarsuu ta'e amman oduu wayii namatti mee namarkaa fuudhee namatti mee nati meen jedha nan kaada callaanfadhe wallahi nan kaada anati meen jedhuun nan kaada callaanfadhe jechuudha saniifi hin amantu itti gooteettiin jedhaan isin maal jettu dhugaa rabbi giraa na gabbee maaliif jenna gaafani garajamummaa ishee ilaalu dhuguma gooteetti Rozaattiin jedha gaafa ishee dhugaa dhuftee bakka amma siiresii taatee bakka boossee aartee zim jettee haasoftu immoo Sumayyaatu immoo dhugaa qabaa hin jedha manna rakkadhe man arrakkoo keessan jiraamsin akkamii warri koomentii barreessan dhugaa rabbii isin akkamii ani beektaa yoon Rozaa argee Rozaa duukaa garaan na raafame yoon amma Sumayyaa hortii isin akkasitti na aartee haasoftu akkasin jedha maa rakkadhe manuu gidduutti namni naanu banne malee dhugaa rabbii rakkadhe bara anamma jalamu murteesse gooteetti wallahi gooteetti Rozaa miskiina homaan beektu gara laafettiidha wallahi isheen ammallee Sumayyaan akkana nan gooteetti ol kaatee jechuudha amma iseen kana kan gootee fi hamtuu miti hamtuu irratti yaadu miti kan isheen goote akkuma isheen Saayidoo didduuf kanumaaf chaappaatti rukuchiifte gixxim gootee baastee jechuudha anamma akkasitti fudhadhee jiraan waan jettan jedhaa malee maa itti beektaa maarreedha hin jedhina gara jabummaa qabdi utuu garaan jabaattu ta'e mee laalaame joo utuu garaan jaartii ooshee laalaame bunni ammamtee seetti taraaramte seen jaarsa seetti waggaa tokko fitte waggaa tokko hin finne jaarsa seetti taraaramte dhugaa rabbii oosheetti argitanii jirtu gara jabummaa ilma namaa akkana walirraa fagaata dhugaa rabbii tokko garaa jabaata tokko garaa laafa mee laala isheen maa taraaramuu didde jaartiin oosheetti taraaramte miti isheen kun mucaatti mul'isuu didde kana bara lama beektanii kan yeroo tokko garaa nama jabeessu kanadha dhugaa rabbii